Malee afaan addisii baruun 10 amatee Dubaayii kana keessa, maashaallah. Waggaa 10 kanaaf geetaan misirre. Habashaa faana suuraan qaban. Yommuu manattuu waamiif suuraa moobaayilii keessa lafa kaa'aa jira. Maaliif tor Habashaan badaadha, obboleewwan kun nyaatee alballaa'u siin jedha. Alballaa'u siin jedha. Si argee gabanaa kee gadi zira ani akkas waan akkasii sanitti siin odoo argitaniinna እስከዚህ ያህል ጥንቅቅ ሴት ነኝ። Ani ollaa nama Itoophiyaa kana ma'aatu jira, ollaa safara kana. Na bira dhufuu barbaadu ol hin galchu kushiinaa kana. Barandaa irra soofanii jira. Achuma teenya achuma irra nama isaan gaggeessa. Allaqa. Serious. Meeshaa tokko tokko illee ergachuu barbaadan. Bakka. Roobiyyee gaafa tokko nu dabbaree ture mersi bira dhufne dhanii ati silkiin kaastu mana hin jiru. Nan jira barmatti mana hin jiru. Bakka. Mana hin jiru. ግዴታ ነው እንዴ? ግዴታ ነው። ማህበራዊ ኑሮ መኖር ከፈለኩ ሀገሬ ገብቼ ከጎረቤቶቼ ጋር gaafa du'an kan gaafa du'e kan awwaalan, gaafa rakkinoo irra ga'e kan dhaqee ibiddaa fi soogidda gaafa waa fixe irraa fudhadhu. Biyya kana kee biyya namaa keessatti mee rakkinuma kee tokko dhoksii dhaqee itti maddu. Gaafa sii dabarte akkana ishiin akkana turte, ishiin akkana ila dhiiga sii nyaachisu, dhiiga sii obaasu. ራቂው ራቂው ሂድ ራቂው በደህና ጊዜ ራቂው። በቃ ጓደኛሽን ስልክሽን አድርጊ። ጓደኛሽን ራስሽን አድርጊ። ጓደኛ kee immoo yoo ijoollee qabe dhimmoo qabe አሁን ስደብረ ልጄ ጋር ነው የምደውለው። ከእሷ ጋር odoon kolfu dhimimmaan xaragadhee chawcha jedhee ligirra addura silkii cufee dhiimu maaliif በቃ ከልጄ ጋር ባወራ እናቷ ነኝ። ምንም ቢሆን barbaade jedhee ገበና እኮ gadi baatee ናስወፍት የሆነ ወደ ውስጥ ራሱ የታመቀ ነገር ቢሆን ልጄ ጋር ደውዬ ነው የማወራው። ጌታ ምስክር haga micooti yettaasa'utti obboleewwan kiyyattuu naasa'u አላወራም። ለምን waa jedhe እኔ የሚገርመኝ አንቺ ሴትዮዋ naan jette, ያው namni okkuyaa ta'e tokko akkasuma ture taasa'aa mire asirratti immoo akka obboleewwan hin taasofnan guddisne waan ta'eedhaaf laayii kanaaf micooti obboleewwan akka obboleewwan hin walitti taasofna malee akka haadhaaf intalaatii miti. እንደ እናት እናቴ አትለኝም ልጄ haadhatu naan hin jettu. ለምን nan beektu nan beektu isin jedhu ani guddisne kan guddise obboleewwan kiyya isaanidha kan ishee wannoo jettu. Ani obboleettii mana seete obboleettii quxisuu yookaan gafoo yookiin kan narratti dhalatte yookiin akkasitti walitti haasofnan እንደው የምትገርመኝ እኮ አንቺ ሴትዮ እንደዚህ ስትይ naan jettu አንቺ እኮ ልጄ ስለሆንሽ ነው እንደዚህ የምልሽ፣ ልጄ ባትሆኚ አልልሽም እንጀራ ደግሞ እውነትም ነው። Waan ilmooti yaataafan jedha malee ilmoota baate አልለው እና በቃ ይሄ በቃ ማለት ስኔ jedhanna ማውራት ካለብኝ ራሱ የገዛ ልጄ ጋር ደውዬ ነው የማወራው እንጂ እዚህ ሀገር እኔ ጓደኛ አለኝ ምና rabbi kan beeku namni hojii dhaqu ነገር አለ bira dawwalaa oduu silkiin koo seeninnan silkiin bira irratti seene ቆይ deebi'ee si dawwala jechuun የእነሱ ምስጢር መስማት አልፈልግም። የራስን ብቻ እኮ አይደለም kan matarii nama sanitti dhaga'uu barbaadu. Rooman ganamnis waan biyya kana kuneet godhuu dammaruu hir'isuu birri maadaaminnaa kana keessa roomii hojiin jira eeyyee siiniitu jira ee dubartii yoo taate Dubaay keessa. Bakka wanna dhufeessan qaafota magaloon edaa maaltu goddolee maaltu guutee maal gochuu qaba ija faana nuufadhee ከወረቤ ጸሎት ጸላኔ እንደዚህ ነው የማወራው። Akka yaadni koo ብትን hin jenne ወደዛ ወደዛ አይኔ አይኔን ጨፍኜ ነው calculate የማደርገው። Akkas kaa'e ለምን ሽቀላ dhufne babar kan ስራ hojjechuu dhufne kan ስራ ደግሞ fixannee dafee keessa argatanii ብልጥ ብልጥ እንደዚህ ነው። Bilxiin xiqqaa harkatti qabatee guddaa bu'aa jedha. San xiqqaa harkatti qabadhee turan guddaadha kara biyyaa wannoo jedha. ምንም ቢሆን እዚህ ሀገር ነገር ላይ ወደ ነገር አልፈልግም። amma kun ሆነ ማተ ብትልብሲኒ ነኩን ነመናት ማተ ትልብሲን ዛሀቢ አንድ ደሊን ሳ ጃልስ ተምን ማራት ማራሃት ምን በለድ ሀኪሹቲ ኮሺ ረቢኔት ከለና ጀት ጊዜው gadi fuudhee dhufadhu. ለምን እዚህ አይደለማ። እሺ ወይያ እሺ nan hojjedha jetta uffata asitti toluu baachuu danda'a ጊዜ gadi baate uffata warquma bibbittu kana hoo maal gootan ለልጄ ይሆናል jedha ani maala ልጄ ልጄ የልጁ ለብቻ አለ ልጄ gaafa birrii barbaade birriin qabsiisee taa'a. Lamin gaafa as jiru otoo Itoophiyaa waa barbaade akkaawuntii kiyyarraa birriin hin ba'u. Gaafa as jiru immoo uffata muslim baanee birrii kaashii harkaa dhabuu danda'a. Gaafa warqee qabattu immoo gadi bobaateetuma taaksii dirhama 50 takka qabattee deemtee warqii san yeroo giddii jettee gara haajaa keetiin godhattu gadi baatee liqaan hidhattu jiru. Abalurraa liqaa liqeeffattee barri liqaadhaan kana goote bar liqaadhaan mana ijaarte bar liqaadhaan meeshaa bittee የለም የሆነ በቃ ወርቄን bitaa nan teechisa አለቀ። Gaafa birriin ድንገት harka kootii dhume ወርቄን ነው አውጥቼ የሚሸጠው። ሲጀመር የገዛሁት ለመሸጥ ነው እንጂ ለመልበስ አይደለም። ለመልበሱ አንድ በቂ ነች። ምን ላደርገው ነው? ምን ላደርገው? እሱ እኮ ትርፍ ተጨማሪ ሀብት ነው ወርቅ ማለት የጌጥ ሀብት ነው እንጂ እኮ لازم ግዴታ አንድ ሴት ወርቅ ይኑራት ያለች ነገር ሰው የለም። ግን يمكن ምናልባት ሊቸግርሽ ስለሚችል ጊዜ ሰማል ይላል ብር ልክ ባንክ እንዳለሽ እንደማለት ነው ወርቅ ማለት እና uffata tokko dirhama 1000 bittee fustaanoo kan duraa tokko. Gadi ba'ee nan gurgura jettu gaafa rakkatte. Warqee wa'ii garuu diraama 500 yoo bitte gabbaatee 400tti gurguruu hin dandeechi. አራት መቶ ልትሸጪ ትችያለሽ። ሲገለራሚ ከጊዜን ati isa bitteef ምንዛሬን ammaa immoo ሲደመር ያን የገዛሽበትን እኩል ነው የሚመጣል። ስለዚህ ወርቅ ኪሳራ የለውም ማለት ነው። ቢያከስርሽ እንኳን የተወሰነ ያህል ቅናሽ ቢያሳዩ እንኳን ለችግርሽ ደራሽ ነው። Eegalee jira miti kanuma sinin jedha. Wanni idimee dheerannee, wanni hirriba nagaa rafnee bullu, wanni dhibee hin qabne, dhibee keenyallee Panadol kanaan kan fayyinu, wanni sukkaarri, damgifiitii midirashuu xabaasaan xalaan isin dhubee kun uummanni amma kireem irratti tolfatu kana dhageechini yaala nama maasha. Meeqa Oromoon bareedduuti na meeqa waan filiteera jaarruuf kaasa akkaman jiraayyuu meeqoon biyyi makeup irratti tolfixaadha dhaniif hay birriitee ያ nagaa normal ነው ማመጣ normal ይሄ ነው። ኧረ አይደለም፣ normal ን kana amitof jala ቀየርተ ሮማን normal የትኛው ነው? ማዕከለ ነው ጎዴ የትኛው ነው normal? ኧረ በሕግ አምላክ normal እንዴት ነው የማወጣው? አወጣው የሆነ X እንትን ያለው ነገር ቀይ አመጣ። ይኸውላችሁ ይሄን ሳመጣ ቀይ አመጣ። Akkamittan normal isinitti agarsiisa? እንዴት ነው እኔ normal ፊት ለእናንተ የማሳየው? Mee akkamittan isinitti agarsiisa? Filiteeri kan ofirraa maal tanaan dura ofirraa kaasee isinitti agarsiisee bara ጊዜ meeqa isinitti agarsiisa? ግን አሁን ስልኬ ምን ሆኖ ነው? ለምን ጀዘበ? ለምን ቀይ ያመጣል? Normal አድርጌ እንትን ስል ጉድ እኮ ነው። ዲደ በቃ ቀይ ነው የሚያመጣው። ይሄ ወደዚህ ነው የሚቀይረው። Original ስሊባል እና galanni abdiin bade kireemii dibanna diraama meeqatti baasna. Asiin kun rifeensa dheerachaa, kun asiin maalii godha, kun akkas godha, ነፃ ነን እኛ። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። በቃ birriin teenya dhuftee ወደ ኢትዮጵያ suuqiin dhaqna, shaampuun keenyas, conditioneriin keenyas, qibaatiin keenyas ምንም akkam guddatte diraama 15 bira dabarteen beektu. ምንም wanni mataan asirraa nurraa dhume hundo duubatti deebi'ee akkana goone maaliin si dheeratan hin jiru. Galanni rabbiin bade ከበቂ በላይ ያለ ጸጉር nugaa kana caalamaatti goone namni shiidhaa dhabee ittiin faana rakkachaa jira. Kan ciccite sin agarra ምንም ነገር kan ciccite sin agarra. Kunoo kan afoodhanillee nurraa dhume agarra. Kun waggaa 10 dhume keessan bishaan maduu baay'eetiin dhiqachaa jirra. Galanni rabbiin badine wanni itti wannoo jennellee hin jiru. Wanni nama bakka Nande ani rabbi shaampuu kootuun beeku. Shaampuu ijatti natti dhufe bita. Shaampuu ijatti natti dhufe bita, rabbi kan beeku. Shaampuu ijatti natti dhufe. Haloo. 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 Hello. Wayyaa abboo akkami? Itoophiyaa irraa amman kaasuun dhageechisu sirriitti. Wayya seenaa akkami? Seenaa sagalee kun jiru. Jira Roomii koo, nagaan siif haa ta'u, jirtaa? Ani seensaa tawaa dhufu akkami? Jira, galata Waaqayyoo. Ana wayii irraa si qorachuu barbaade tanan dhiifama wajjin. Maal na qoratta? Axirii wayii ijaarsisuu barbaade beektee, gaggaafadhu dura mee yoo hammam akkasii fixuu minaamin ijoollee bebbeekanii ijoollee ijaarratanii darbanii minaamin naan jedhanii beekte. Maalidhanni? Kanaaf akka Galli wanna ta'etu maaliin jedhani gilsii godhi haase ka'udde. Axiriidha beekte, axirii ijaarsisuu barbaade tananii baay'ee si fixaa namni ijoolleen naan jedhanii beekte naan Maal ta'e axiriin maalidha baay'ee si fixu birriidha waan biraa maal fixaree haga ati barbaade kan ati diizaayinii ati barbaadde fi karoora adnu waan ati maateriyaal ittiin ijaartudha waan biraa maal fixa? Isuma gatii isaa kaareen isaa kaaree 200dha. Akkasitti tilmaamaa waan beektu qabdaayyuu meeqa ta'a? Axirii maaliiti mukaan agarsiistamu qorqorroodha moo bolokkeettidha? Bolokkeettiidha. Mana ijaartu irratti? Ijaarameera manni axirii isaati malee. So ስለዚህ mannuyyuu ግማሽ axirii fudhanneere? Dugduubaan axirii fudhateera beekte, bukkee lammaniif fuulduradha malee. እና ታዲያ ishee naga amma fakkeenyaaf manni kaareen 200 xiqqoodha. As harka baay'ee elliin kan jiru manatti fudhata sanaaf xixiqqeeyyuu sana jechuudha. Ati iddoo akkamitti axiriidhaan axirsiisin mana jammarsiisuu dhatte jechuun akkamitti axiriin axirsiisne dur. Jechuun egaa manni dhumee raawwatee bolokkeetti wal baastes bakka saniin booda bar meeshaa gibbii keessatti bu'amoo. Akkasitti yaadne dura beekte nuti manuma ijaarree amma immoo axiriitti goonii barbaanne malee. Innaan namni muuxannoo mana ijaaruu qabu akkamitti ka waa'ee axirii sitti ulfaatire silaa mana ijaarte mana maaliidhaan ijaarte bolokkeettidha? Lak mukaan ijaarame mannu. Okay, hunduu mukaan ijaarame? Mukaan ijaarame finishingii isaan dhumanii inni garuu irra jira. Garuu ammaa fi dallaan akkatti godhamu barbaanne tan malee. Amma bar manni tokko bar egaa masaraan ol ba'ee dhoqqee isaa ta'u muka isaa ta'u bolokkeettidhaan saniin booda maateriyaaliin gibbii keessatti bu'aa ግድ ነው የሚያስፈልገው ሲገሌ hattuun akka meeshaan guurranne. Bolokkeetti sanarraa waan beektu qabdaa suma jedhamuudhaaf ishii dhiifama ishii. Isa kaanillee ashawaa ምናምን simmintoo ምናምን nan beeka. Simmintoo ምናምን ashawaallee nan beeka garuu bolokkeetti mana si qorachuu barbaadeetanii. Maal ta'e udde? Gatii isa kaanillee nan beeka beekte bolokkeetti kanarraa waan beektu qabdaa. Bolokkeettiin xiqqoodha barbaadan ishee. Mukaan wannaan mukaa fi qorqorroodhaan itti naannessii naan jedhan namni immoo lakki kanarraa bolokkeettii wayyaa bolokkeettiin zalaalam kan taa'udha ምናምን jedheen itti seene. Haa ta'u maal jettamee kanarratti? Ati dura manumaayyumaa bolokkeettiidhaan ni ijaarree aga dhoqqeedhaan ajjamaalla. Waciin bee baay'ee walitti dhiyaatama. Walumatti dhiyaata innoo dura akkasittis naaf hin galle beekte. Eeka kuni maal beektu waan namaan marra amtaniif. Yoo namaan marra amte wanni ol fuutee fi gad deebistu wallaalta olii sii galee odoo ofii keetiif marraate gin gaafuma dura mana inni ijaarratu sana mana koo bolokkeettiidhaan ijaarratte see boodoo godhatte abbaan barbaadde abobboleetti dhufe odoo jiraate yaada kanarraa siin jijjiiru. Ammasuma dallaa kanayyuu lakkii muka qorqorroo wayya malee maaliif kana goota kun birrii baay'ee nama fixa naan jedhu beekte. Kan baasu si isaan ma dadhaban. Maalan beekaa ofumaaf humnuma baasanii mana namaaf hojjechiisuu natti itti ulfaata. እሺ. شوفي خلاص خلاص Xaraguu fixee jira jaarsatti mana deematti gara saaluu hin እሺ. እና kana bakka anuu kanarraa waan beektu wayii qabdootiin haa qooddaa. Obboleetti hojii bolokkeetti jechuun bara hojii dhoqqee cimliqliqliq godha seeta asii kan godhee bishaan dhabamee maalidhaa cidiidhaa nama maaragu abboo odoo bolokkeetti ta'e wanni hunduu salphaadha bara. Salphaadha birrii qabaannaan hundumtuu. Birrii qabaannaan bolokkeetti salphaadha ji'a 2-3 keessattuu iyyuu ijaartee fixuu nama dandeessu bara. Birriin jiraanna masranni baanaan bara manni salphaadha bakka masranni bichaan ol baanan jechuudha. Kanaafuu bolokkeetti si'annoodha. Axiriin immoo san hunda dheeraa miti seegaleeraa. So kanaafiyyuu bolokkeettiin amma haalli irra jiru beeku ani gisee mana koo ijaarsisu 32 haga 34 moo 36 tan bitaa ture. Takkittee jechuudha birriidha. Amma 40 meeqa? Itoophiyaa. Ayyee ishii bakka ishii galatoome ishii. Bolokkeettiin kun bolokkeetti 500 caala fixu bara hundi. Iddoo amma barbaadee fixe. 500,000 moo? Qoy qoy amma siin gaafadha mucaan kun Itoophiyaa jira. Maal 500,000? Aloo? Aloo? Silkii isaa rakkisaadha. Silaa mucaan kun Itoophiyaa irra jira. Hin beeku waa'ee sibiilonnu. 500 odoo ta'e bulukkeetti 500 odoo fixe baay'isuu mi'a 45 odoo goone diraama 500 diraama 600 kan boosu fixe diraama 1000 guutuu qaba bulukkeetti. Diraama 1000. Baay'ee miti akkas taanaan akka achi haasaa bakka waan bakka itti haasoftu si dadhabsiisu beekte. Amma 50 tokkoon isaa 50 odoo ta'e, meeqa, 50 iyyuu odoo ta'e, 50 odoo ta'e meeqa sitti fakkaate? 25 shiidha. Ani bar laal, 25,000 jechuun diraama 1000 miti kaa. Amma kana ishii simintoo faana iyyuu ትጨርሰዋለች። በቃ ድራማ 1000 ከነ ሲሚንቶ ከነ ምኑ ራሱ ያልቅልሻል። Qoy bakka ምናምን Diraama 1500. Xumuramu hunduma isaa 150,000 xumuramu, simmintoo odee, lichii odee, waan hunduma isaa illee. Maaltu 150,000? Diraama 1500 si ga'an jechaara moo ana adirii kana. Akkas taanaan baay'ee iyyuu miti kaa. Odoo diraama 2000 iyyuu lafa goote, bolokkeetti asii ol jechuun dardaaroo isaasitu beeka kana ture maalidha, warning manatti kennu. Waa warning natti si ta'ee kiyyatee beeku, warning wayii irratti godhe.